أكم جرتو كبجمتو تداوتو تكينيا ريسا بيو بودكاست توربان كانت ديبي إجرا توربان كانا كانون ديبيني نما باي أدتي كيسما أدتي دوكارا كيسما كينا كانا دوكاس والبرسيسوني I don't think it's fair إساف جتشورا so everybody knows him نما هندو ماتو بيكان جري يادا he's a comedian برسادا تاتودا he's everything وانتنينو جنني باي مراسادا Waqo geetachon asjira I'm so excited Waqo bagana ganfti bagana gannu igdal isinis comedian Waqo geetachon mo barresa Waqo geetachon mo Waqo bageetachon wayi waya wanin tan injiru ette yero yakamaate embeku ta te embetu te embeku are you sure yeah okay yakko je te embeku okay eshi bagana ganufte podcast ikenyaratti kesumata ti argamunke bayim proud one than to the dukata on ugadubachu amana anjuru amayu you know nama bayitu nana menne ga fa waqonu fa jira jeris mana kana kisa jachura behind the camera ani samana anjuru baye excited ti rasu dukata ya so dando galato mino wa mukefi nani snaro dofantu resa gantaki garamu jarra argade yasdu fera Yeah. Wa na sofna sofni. Eyye. Devi mo galeni la la chu. Eyye. So har kanuna kanu ti mariannu barbadi wanta na membersi sejani anu jrinya ke kesetti. Sa kasni da kanu mariannu jalka bagaru na mi tokku jrachu fi ijollu man jrachu ka bamtire ijolle tani na maguddatan. Yeah. So ijollu ma ketti se devi sein gafi jalka banan si gafaddu. ijollu ma ketti amakkuma qosaadan beekamtu kana nama naanno keessatti guddatte keessatti qosaadan beekamu turte kutaafa keessatti jolli baay ku falchista turte kutaa keessatti lakki kutaa keessatti akkasin turre garuu manatti yero nama faanan fakkeessan turre manatti nama yon tv retargi yookiin nama sagantaawe retiyo nama argi barsiisaafa kutatti barsiisa akkaditti na barsiisu galee mana tagarsiisan ture waa isaan jedhe inu barsiisan okay so waan akkas akkasii ture reeje achi boode garuu yeroo ijoollee mana nokee hojjinii kubbaa faa taphattu baate mana barumsaatii baate erga kubbaa taphanne fixnee boode sassaabee kaa'een seenaa wayiin itti himan ture okay seenicha uumee man itti magaa nama torbatu walii wajjin ka'ee waraana deemanii torban isaanii du'anii iddoo bateetti immoo torba keessaa namni sadii ka'ee so yeah inni faasaan in koffisiisa ture okay jire amma ta'e jira ture okay guutummaa guututti yoo akka amma ta'uu baateyyu jira ture okay yeroo sanatti gaafa teessee yaaddu guddadhee kanan ta'aa jennamtiree gaafa ijoollee turre dooktaran ta'aa piikcharii wayii tokkon qabaanna waa'ee ofii keenyaafi jechuudha hojii amma hojjechaa jirtu kana qabda turte piikcharii isaa ijoollummaa keessanitti egaa waa gara fuulduraatti qulqulleessanii yaadu ergan guddadheetiin jalqabe garuu calluma jedheefaa al tokko na yaadadha tiivii irratti gaazexeessaa beekamaa wayiitu maatii isaa daawwachiisa Okay. Asittan guddadhee kun akkasidha maal maal jedheetu dubbata ture. Okay. Taa'eeni fakkoosaa yaadan ture imaajineeshinii seeran sana. Xixinnoomate jechuudha. Calluma hidhee qofaa koo gadi bahee mana keenya keessa asittan guddadhee asittan barachaa ture maal maal hin jedhan ture yeroo sumutu manachi baradhuuti. Okay. Akka waan namni dookumentarii laayifii koo hojjetaa yeroo jechuudha. Okay. Yeroo calluma hidheen akkasitti yaada ture ergan xiqqoo guddadhee hojii isteejii maal maal jalqabee booda garuu. waan akkasii akka jiru bare jechuudha garuu tuman hin beekin yaadaan ture waan akkasii aktariin ta'a yookiin taatu adda addaan hojjedha fiilmiin hojjedhaatu hin taane namni wayii iddoo ta'e egee waa'ee koo akka inni intarviiw faana godhu gaafiif deebiinaa godhu dookumentariin akka hojjetan wayii calluma dheenan tilmaaman ture okay wanta miira kee keessa deddeebi'u wayii ture wantichi okay yoo murteessite immooti kan hojjechuun qaba jette yaadatta taatee guyyaa sanaa guyyaallee ta'uu dhiisuu mala yoona naan yeroo tokkotti waanta uumamu ta'uu mala maalitti fakkaate hojii aaktingii hojjechuufi hojii taatoo hojjechuufi iddoo wayii sagantaa wayii dhanneetu diraamaa faanan barreessan ture yoom jalqabdee barreessu sanafa yeroo ni yuunivarsitii seeni okay yuunivarsitii seeniin fookasiitu jira kan ijoollee kiristiyaanotaa iddootti waaqeffatanii achitti tiimii wayiitu jira tiimii aartii achi keessatti nan barreessan ture garuu fuuldura ba'een hojjedha na sodaadha baay'ee steejii irra ba'u garmalee sodaadha nama dura dhaabbachuu
duano nama dura rabat ni wau jitu. Aci bodi gua tu ko drama wih ho jenne, bakau itu stage rata dia suf jenne dia mne tu nami cast gua nami tu ko, kerana nami no jatuh nami dua tu ko half ya balun sa presentation ni wih kawaiu. So saya ni cie YouTube kawa aku tu bekerja dalam atau mesti galih ucap dulu. Mino jadu nanggal amalai. Embaya gafam bau beri taksi nabe beri ni mora kampas itu dewi. Okay. Aci bodi gafam beri taksi nabe. Bula fandi megalar. Fagola mohon ni cie. Dewi idli tunjar yang walta cie tu bau fna soda. Aci bodi mararaya dalam muncat atau koirosi. Isa tu nuga gisa tu rei. Darbate stage itu nanggal cie. Gafan ada daripada tu betin drama nol sen. Okay. Gafan betin drama nol senu, namun ing kolfe kame drama sen, itu pak kata. Okay. So, aha, erga kas kolfe ni mai deman. Acuman drama, cowok je, deh gafan kerja bondum tu lihat arkana full. Awan kasihar game deh, kuba je dan deh samal mal je rani. Okay. Okay, kas tana ni deh gafan deh baby ojek, dua nama deh mereka. Malaygaru dura, dua pasan tu leh, barresu. Wanak kasih kasih alu, tahu tu kan anggal garu, dengan kasu macam tu je cura. Mal tu agamai, mereka fani sedar bahaya, stage sana ti allsi bahasa sana. Miras tu agamai. Sekundi so duma, pertama fi, bayar rakat, bayar. Jadi cun, na yad, acu kalau galai mana jadi bayar. Odesi macam, isanu duma kasih nalar, na kasih kalau galai mana jadi drama. Itu kalau garu na sura tu digali, bayar ni, na defke, acu bodoh garu suhta suhta. Ganda, kita mahu rasa stage sana rata orang boleh, tu kau relax boleh. Ya, sana boleh. Garul still amaiu, kafan stage itu bau fkau. Garajal kawan, asal rata samai. Okay. Ya. Namus ni perform gora ni performer ni, musik astau janda, drama astau janda. Irobai kafan sanjuran kanan nagau. Stage raga fahamu, it's like home. Do, donun jalan, donun ti, kuni dokinya ajan, donun lalu. Stage itu aja ni ya. Atau mungkin rot era kita surti tama mira kami kau kami. Amma yu na saudara. Duga. Saya duga. Amma yu malas saudara istifa kata. Wan toko anama yerobai hujuk kau medino jeda. Wan tefi. Wan tici nama kau fal cius tanan kufera wan tici. So akasir ba kata masir bete. Okin akad drama wajar gada bersih mah debut. So malan ya ada saudara sa. Nama dua abah cuitun tane hujin ojek usun nama sana. Bashan si samun bashan ni saudara usun ayat des. Amman nak, esa make sure gua duduk. Sekarang dia merasa ojek. Amman esa office tuan umma sahaja duduk tu nasodat dah bayi. Okay. Garu energi sana malih. Tanji jirani, gara akan cuma ojek duduk tanji jir. Tanfa ya. Gara energi tiri bisan tanfa ya. Malih fi gara malih sodat. Tenar mu overi rifatta paniki gua tak serkabat. Ye. Karena fi office tuan biasa mani. Gara dek ika jal kawa garu nomor rakat dah bayi. Nasodat. Atu tu fukai dulu video kita kolala antre kafe ada sahirini. Album farfan nasa ibisi si, like instantly masih dufa ya aja cun, I malif amat sojat agapat nanti tu na agalan jero malif agak dia cun, within seconds one tena makulfis tu kubra heat gota, and then namu yeron dumasir kafuda miss agapat gota war game beku so malif tifakat ikun, agapat sojat tu, yakin agapat mira woi kestati wadi ibis tu, agapisa baratama rada ibis tu. Ama yo tas gabofte makan ke inyo lagafet ramu makan makie debist. Iye. Isatera leti gafet ramu, wa mana normali teh debist. Gafet emotioni wa ijaratu gafet wa ya de punnesa nake sejaratu garu samungke karala masadi ya da wante evi si de magar male. So sana sana tu nafah ya teh. Fahya da mungke kesatu koyu creative ya katetato si god aja cut. Yes. Ba iye tas gabai nani. Anak mana ni bayi yang kafir lafadz nara, gina ujina so, akasa drama ramit itu, kena akasa TV ramit itu nanti. Lokin bil bilaris kafir natasuk. Nada nufu eros, asam asam naga nama ujina asamele, wani nama bahasa nasi so nada nufu. Malifi sorang kau erosan, wanan bersiuk, wanan berbuat itu kunjuru antai fikir. Kafir stage ratau yokin, kafir nama ujina tau, kesu mama kafir dingga tau. Anak makkan ni nawa mau bekas, waltajisa narrati. Walaupun cerita nasa tu, tapi kami lemas hidrat gafan tahu tiada. Malifi saudara ni rakam tu, jitu be mal nasa ni. Gafan itu bawa musi lupa itu. Okay, amma saudara ti, tama kau nak kerja. Gafan tu fikir, masih ti fakar tu. Laka, amma wa aku segar berasa ni tak sahaja dia ada. Walau macam apa, walau kan saudara. Gaf arti ti debinu, arti orang mukesa, arti artis tu tu orang mukesa, an personal ya kau ti. You're very creative. Baye ma creative vida. Gafa tato tati ujjatta mahir korati siyaar gajra.
umamtee taaf baqa artiif si uumeera jedhee yaadatu hin taane I think hundumtu waanuma na deeggarudha kuni. Yaa jechuun argatteetta maaliif akka uumamtee artii kana keessatti. Garuu artiin Oromoo immoo daandiima bal'aa salphaa keessa deeman akka barbaadan hojjetan wayii miti. Akkam na adeemsi ture? Adeemsi jiru? Thank you. Baay'ee kireetiviidha sanaan jettee galatoomii. Egaa hojiin aartii Oromoo akkuma hojii inni kan koomeedii kun akkuma isa kan biraa innis guddataama jira. Lafa barbaadamu hin geenye garuu amma humna keenyaa yaalaama jirra nutis ijoolleen biraas pilaatfoormii adda addaa irratti warra hojjetanii jechuudha. An xiqqoo ishee kan anana fayyadeera dhiyaadu kan keenya aaktiin koomeedii. Anamanii gara koomeediitti na jalaa kufa malee taatoo mana hojjedhan. Ta'uutu natti tola. Dhaabbadhee qoosaa namatti murra. Qoosaa sana yoon hojjedhe natti tola. Seenaa sana jechuudha. Namicha machaa tokkotu karaa irratti kufe dheessitti meeshaa kofalchiisu irra yoon machaa'ee kufe naa wayya. Yoon istoorii sana godhee hojjedhe jechuudha. Sana hojjechuuf immoo pirodaakshinii si barbaachisaa, iddoo si barbaachisaa, qophii si barbaachisaa. Waanta laaltee hojjettu wayii si dura jiru wayii tokko laaluun isin barbaachisaa natti fakkaata. Nama si barbaachisaa, nama laaltee onnattu wayii si barbaachisaa. Sanuma hojjechuuf iyyuummoo faayinaanshaalii immoo waan argachuu qabdu wayii jiraachuu qaba. Maaliifii tolan hojjettu kana jannata galuuf hojjettu miti. Inni sun ulfaataa waan ta'eef inni rakkisaadha garuu egaa chaalenjii jira jettee moo hin teessuka. Waan keessa kee jiru moo numa hojjetta. Jireenyi numa ulfaataadha. Hojii aartii mitiiti jiraachuu humtuu numa ulfaata. Ganama kaateetuma waan hojjeteen beeloftaa. Normaal rakkinumaan jalqabda guyyaa kee isa injifattee makaatee itti fufta malee jechuudha. Kanumaafidha progressii gaariitu jira guddataama jira jedheen yaada. Kana caalaa immoo guddateedha immoo abdii guddaa qaba. Akkuma industiriitti wanta recognized ta'ee jiru jira garuu amma namni nama fudhatee jedhee gaafa yaaduu hin dhannee biyya alaa dhaqee hin beeku garuu wanta yaadu industirii wayii tokko build ta'ee jira. So gaafa namni creative ta'ee yookaan namni talented ta'ee tokko gaafa dhufu namni isa fuudhee produce godhee maal godhu wantuma dhaabbataa ta'ee dhaabbatuma keessa amma namni tokko hakiima ta'ee gaafa eebbifamee jedhu. Dhaqee iddoo hojjetu tokko numa qabaatamtiirri akka kana qaba jedhee yaada addunyaan biraa jira kuni kan keenya keessa. Kan keenya keessa maal sitti fakkaate? Amma fiilmii tokko hojjennee fiilmii tokko gaafa hojjettu taatoo taate yoo hojjette ni kaana hafuuti. Promotionii kan dhaqee barbaadu nama maarkeetingii irratti of danda'e barumsa isaa qabu nama sana ta'utu irra jiraata. Kan keenya garuu akka aartii Oromootti amma kan sana hojjetu baay'ee muraasa. Isuma aakti godhetu deemee immoo piroomooshinii isaa hojjeta. Amma dhumatu deemee poosterii isaa maxxansaa ture magaalaa keessa. Waan baay'ee isaa simatu hojjeta. Simatu dhaqee galmee eeyyamsiisaa. Inni kun maalirraa dhufa faayinaanshaalii iddoo barbaachisu waan hin geenyeef jechuudha. Akkuma biyyaatti immoo biyya baay'een guddanne keessa waan jirruu fi qofaatti kan aartii Oromoo isaa guddachuu qaba innis immoo komachuu hin qabnu garuu hin jiru. Biyya biraa keessa akkuma teettee jira. Namni. Horii masaa qofa investii godhee fiilmii keerratti ati fiilmicha hojjettee bu'aa isaa irraa fudhatan. Biyya keenya keessa garuu ofii makeen hojjetta. Birriima mataa keetiin hojjetta. Yoo kasaar teessima kasaaraa yoo buufat teessima buufata. Ganaan inni nu hafata. I hope garuu yeroo muraasa booddee numa taa'anii. Akkas ta'uunsaa garuu jabina xiinsammuu irratti isa ta'uu wanta isin keessatti uume qabaa? Artichi jaallachuu irraa kan ka'ee dha. Obviously kan isin keessa jiraattanii. Garuu wanta uumu qaba ta'uu dhabuunsaa kara gaariitti wanta hiikamuuf qaba. Baay'een keenya hin beeknu iyyuu akka waan akkasii jiru iyyuu. Yeroo isin jedhu akka biyya biraatti namni ati fiilmii hojjettee namni investi godhee irraa buufatu iyyuu baay'een namaa hin beeku. Garuu gaafa akkas chaalenjii baay'ee keessatti hojjettu inuma si cimsa inni si cimsuun isaa nafu. Garuu immoo tuunni sun jiraatees immoo badaan ta'uudha. Inni sun immoo caalaatti si cimsaa laa hidheen yaa. Faayinaanshaalii. Speeshaalii. Baay'ee horiin immoo baay'ee barbaachisaadha beektamti. Horii gaafa qabaattuuf gaafa hin qabaanne. Nama adda addaa. Nama fuulli koo gargaara. Biibii koo keessa 500 darbeennaan. Maleen deema. 500 ol deenaanoo. 500 darbeennaan baay'ee magaaliidha. Waaqayyoomuu si gargaara. Akka koofiniitti. Gooliin keessan maalidha? Maal gochuu yaaddu? Koofiin jechuun isaas nuu ibsi koofiinis maal akka ta'e achumarraa walitti qabeeti? Koofiin mana yeroo yuunivarsiitii baranne nuti yuunivarsiitii Finfinneetti baranne achi keessatti tiimiidhaan hojii aartii kan hojjechuuf wajjin gurmaa'uuf ni jalqabne.
almost waggaa 10 jaala manatti fakkaata. Okay. Umuri akkana gaafa ni. Gaafa. Waggaa 10 la masadiin ta'a. Amma kanaaf waluma wajjin hojjechaa turre. Hojii artii keessa qofaan hojjettu gaa hojii diraamaa gaafa ta'u. Achi booda nama biraa soofitti daballee hojjechaa ma jirra. Dhugaa dubbachuuf kana booda akka tiimiitti kana hojjennaa sana hojjennaa waan jedhamu waan tiimii keenya qofaan hojjennu karoora addaan qabu. Kana booddee maal yaanna bakkeetti baanee bal'isnee namoota hedduu ofitti daballee piroojektii gurguddaa hojjechuuma yaanna namni dhuunfaatti hojjetus yoo jiraate dhuunfaa mattis namni nu keessaatti yoo hojjetu jiraate nama sana sappoortii gochuu waan akkas akkasiifaa yaarna. Al tokko tokko tiimiidhaan hojjechuun gaarii mateetu jiru. Tiimii keessatti qofaaf qabdee hafuunis gaarii natti hin fakkaatu. Bakkee waan jiru baatees immoo laaluun gaarii waan ta'eef isa baalansii gochuuf yaadda. Gara biraa wanti baay'ee na dhibu immoo boondii koofiin tiimii kana keessa jirudha. Yeroo hundumaa wajjin hin jirtu gaafa haasoftan gammadaa shoorratti dhuftanii turtan milkeessaa duukaa akka isinitti wal harkaa fuutan boondiin firiindshiippiidhaan ijaarame akka jiru hin beeksisa. Waggaa amma kana wajjin deemuun boondii hiriyyummaa qabaatanii turuun. Akkamitti danda'ama? Hin danda'ama nama hundumaaf jettee yaadda? Hin cima jedhee yaada ani hiriyummaanis ta'ee rileeshinshiippiinis ta'ee maatii keessattis ta'ee wanta gaarii tursuun namoota jaa ta'aniif mudaa baay'ee qabna jaa jedhee ani yaaduu fi kan walii obsanii wal tursuun baay'ee wanta iffartii gaafatudha. Akkamitti wal tursitan akkasitti? Ammallee isaanii lammanaa amma baay'ee nama rakkisa kan koollee humna. Lakkoose. Akka isaan dhaggeeffatan beekaa. Egaa dhugaa dubbachuuf hin ulfaata. Garuu akkuma hiriyoonni baay'een bu'aa ba'ee dabarsanii walumaa wajjin kan xiqqoo walitti nu jabeesse garuu hiriyummaa qofatu hin taane hojiin sunis walitti nu hidheeradheen yaada. Al tokko tokko nama lama sadii taatee hiriyyaa taate callumatti hiriyyaa qofa taanaan hin rakkatta. Wal buusta yeroo ta'e booddee. Hojii walitti si fidu jiraannaan garuu amma utuu hojiidhaan gargar taane amma nuni isa mooraa yuunivarsiitiidhaa baane amma inni tokko hojii injiinaringii hojjetaa, inni tokko jiyooloojii hojjetaa, inni tokko kompiitar saayinsii barate. Gargari hundumti keenya hojii fiildiidhaaf iyyuu ji'a ja'aafaa gargar yeroo jiraanne jira. Ji'uma ja'a gargar jiraanne keessa garuu torbanitti walii bilbilee iskiriptiifaa qopheessina ture. Waan walitti nu hidhu tokko tureera jechuudha. So inni baay'ee nu gargaareera. Persoonaalitii hundi jaraas immoo baay'ee gaarii. Baay'ee miikee hojiin ijoollummaa makaasnee hojiin guddannee amanoo hojiin yuunivarsiitii tol barree namuma nagaadha gaa. Ana biratti nama nagaadha bakkee ittiin beekama. Yeroo dheeraas duukaa ijaa dabarsaniif namuma nagaadha jennee qabanna. Namuma nagaadha jennee qabanna. Inni ulfaata garuu sitti tolas immoo nama. Amma kan wal tursanii gaafa wal bira dhaabbattu baay'ee namatti tola jedhee. Anamma beekan maal akka isaan aarsu beeka. Maal akka isa tokko aarsu beeka. Inni tokko maal akka jaallatu beeka. Maal akka jaalladhu maal akka na aarsu beeku. Baay'ee wal baruu keessa baate inni ista guyyaa tokko yoo abbaa tokko aarsite haa inni kana jaallatu jechuudha waan ta'eef inni ista. Garuu kan akka keenya wal falmus toophikiin irratti walii galu baay'ee muraasa. Akka bakkeedhaan namni hiriyyaadha nu seehomte. Ilaalchi nuyi wantoota baay'ee irratti qabnu baay'ee magaraagara. Tuteessee gaafa nuyi wal falmi nu dhaggeeffatte baay'ee ulfaata. Garuu isa nama fixna haasofnee ma fixneennaan hin deebi'a firiindshiippiin sun. Baay'ee impireesiiv. Waan tokko irratti wal falmuun jalqabame ani akka kootti falmuu jalqabee dhaabuu tumaan fufa falmiinsa. Namni kun anaa wajjin addadha jedhee fudhata sammuu koo. Yaada walii kabajna. Yaada walii kabajuu danda'uun baay'ee. Kanumadha malee ilaalcha wal fakkaataan qabu. Waan baay'een keenya ilaalcha baay'ee garaagari. Waaqayyoo ammas waggaa 13 wajjin turre jetteetta akka aartiitti. Waggoota 13 fuulduraas nu barbaachistu jaateef industirii koomeedii Oromoo keessatti wal bira turaa jennee isinii hawwina. Amma taanee kan dabarru aanaaf toopikii baay'ee feevraayitii ta'e sooshaal miidiyaa. Deddeebitee yeroo kaasuu dhagayeera sirrii. Eeyyee baay'ee wantanii jaalladhuudha irratti haasa'u. Waa'ee sooshaal miidiyaa kana haasofna qophooftetta haasa'u waa'ee sooshaal miidiyaa. Baay'ee isaan beeku garuu nuna haasa'a amma bahu. Nuun turre ati sooshaal miidiyaa irra yeroo dheeraaf akkati kana murteessitu maaltu si godhe? Yaa sooshaal miidiyaa kana ni fayyadamuu dhaabee fi gara waggaa 4 hin fayyadamne of to'achuuma dadhabeen jalqaba isaa jechuudha. Sooshaal miidiyaa waan biraa hojjechuu waan barbaadu baay'ee waan turee fi kitaaba fa'aa dubbisuun barbaadan ture. Waafaa barreessuun barbaadan ture.
sana gochuu fedhiin rakkadhe daqiiqaa 20 kitaaba dubbisa gaafan jedhu daqiiqaa 20 suni sa'aatii 20 natti ta'a daqiiqaa 20 on facebookii fayyadama gaafan jedhu garuu sa'aatii 2 ergan fayyadame booddee still ammayyuu daqiiqaa 20 waan guutan ittiin fakkaatu so sana fedhiiman manage gochuu waan dadhabeef yeroo sana sana wajjin wallaan soo walqabuurradheen gaafriif deeme achi booddee gaafa nama manage gochuu nan danda'edhu immoo deebiuuf yaade gargaara. Yeroo sana jechuun yeroo waggaa amma waggaa afur dura waggaa afran irraadha moo waggaa meeqan irraadha kan murtuu akkasii murteessite? Almost waggaa shan. Waggaa shanan irraa konseptiimti akkasii jiraachuunsaa ati konseptii akkasii bira geesse sooshaal miidiyaa dhaabuu nan danda'a jettee yaadde jechuun it was baay'ee hot topikii ture miti waggaa shanan irraa amma sooshaal miidiyaa keessan balleessaa. maal jedhani viidiyoon hojjetaman baay'eetu jira mental health keessan eeggachuu fi waan baay'eetu achirratti mul'ata jaa ta'ee fi inni affeekt nama godhaa dhaabaa jedhanii amma jijjira an kanaaf jedheetani waggaa har'aan dhaabee natti fakkaata ji'a sagaliif hin dhaabee waggaa har'aa. Fayyadamtu amma deebi'eera ammas deebi'ee balleessi. Yeroo jalqaba dhaabee jiru maal godheessiti fakkaate deactivating godha jalqaba. Si yaaddeessa miti re'ee. Baay'ee nama yaaddeessa. Fomoo waan jedhamutu jira nama fear of missing out. Isaa yaadeen gaafanni arraa kaasee dhaabee jiru waan informeeshinii wayii na darbaa jiru waan addunyaan gaggaragalaa jirtu walitti fakkaata. Yeroo sana isa murtoo akkasii murteessuun kee baay'ee wanta ajaa'ibsiifatamudha. Waggaa shanan irraa beetteennaan. Jechuun waggaa shan nu dursitee jirtaa jechuudha namoota baay'ee. Yeroo sun mana tulfaate kaa maal godhuu yeroo sun nan baradhan ture yeroo sun barumsa tokko faan baradhan ture. Digirii akka fixee bahanii barumsa maastarsii tokko baradhan ture hojii mana assaayimentii hojjechuun na tulfaate. Assaayimentii torban lamaaf nu kenname gaafa inni galuu fedhu galgala isaan hojjechuu jalqaba. So miidhaan inni irratti fidu ilaale yeroo sana immoo tiktookiin iyyuu akka kana jiru. Jiru tiktookiin amma moo ni baay'ee. Innamaa baay'ee ulfaataadha. Kan jaarraa baay'ee ulfaataadha. So yeroo sana inni mandhiisee namni baay'een yeroo sana kan inni yaadda'u iyyuu dhaabuu koorre iyyuu dhaabdee maal hojjettaa ture namni hundumtu. So galgala gaafa manatti galtu maal hojjettaa namni bakkeetti yeroo naaru. Inni baay'ee na yaaddeessa ture garuu inni mandhaabe gaa. Waggaa shanan irraa waggaa afuriif sayyuu waggaa afur guutuu sooshaal miidiyaa irraa maal si fayyade dhaabuun keemu faayidaa akkamii itti argatte? Baay'ee na fayyade ani the best waggaa afur jireenya kootiiti. Baay'ee ofii koo wajjin nan taa'ee jireenya koo pilaanii jireenya kootii find out godhe barreessuu yaale ani kanaafan nan dhiise waraqata irra kaa'uun yaale waggaa shan keessa kan hojjechuun qaba waggaa 10 kana 15 30. Kan hojjechuun qaba seeru nan yaale. So kitaabota adda addaa dubbisuuf carraan argadhe dandeettii waa dubbisuu koo naa guddate namaa wajjinis kominikeeshinii riilii ta'e wayii qabaachuu nan yaale maaliifi feesbuukii irratti nama hojjinaa isa hojjaan hin qabnee fi lafatti gaafa nama argu ittiin fayyadama. Chaatiin sammuu keenya jaan kunni. Sanuma gargaaraman ture namoota baay'ee importaantii ta'aniif immoo teelegiraamii fayyadaman ture kanuma sanan bari jaartii koo wajjin iyyuu kara sana wal barre. Dhageen ture intarviyuu tokko irratti. Inni immoo jira ture waan baay'ee importaantii ta'e immoo teelegiraamii fi imeeliin fayyadaman ture waan baay'ee nan dabarre garuu. Numan dhagaa informeeshinii wayii feesbuukii irratti amma abaluu maraate abaluu rukute gaafa jedhanu namoota biran ta'a ijoollee yoo tokko bira gaafa sanaa isaanii dhagaa. Yeroo koo gubuurra. Jara warreen yeroo isaanii guban irraa dhaggeeffachaa ture. Sirrii jetteessa kana waan baay'ee wanta nu darbu nutti fakkaata malee sooshaal miidiyaa balleessuudhaan wanti argatamu isa nu darbaa jira jennee yaannu sana dachaa 10 faacaala jedhee yaada. Ispeesiin sammuu keenya yeroo hundumaa like at every minute wanta yaadu tokko qaba. Sammuun namaa maal viidiyoo tokko ilaalaan ture jeesheetii mucaan jedhamu viidiyoo inni hojjate tokko. Kanaaf hin uumamne informeeshinii nuun proses goonu kanaaf hin uumamne akka ta'utti godhee hin uumamne sammuun keenya gigaabaayitii wayii tokko nambariisaa baay'ee nama naasisa ture amma narkaa badeera garuu bara waggaa 10 har'aa sammuun namaa wanta inni proses godhu ji'a keessatti faayyu proses hin godhu wanta nuun guyyaatti akka inni proses godhutti daddaballu jechuudha. Tiktook viidiyoo lama nuun ilaallu suni informeeshinii meeqa gasha sammuu keenya keessatti sana proses gochuun immoo. Ful godha wanta biraaf ispeesiin qabaatu jireenya biraaf ispeesiin qabaatu akkati jetteef karoora akka nuun baasan nuun godhu maal akka nuun barbaannu illee akka nuun adda baasannee beeknu nuun godhu kan namaatti nu hidha jaateef so balleessuun wanta dhabaa jirutu akka jiru nutti mul'ata malee. Yes ilaa maal sitti fakkaatu yoo kontentii hojjettu qabaatte
يوان شيري غوتو كبات نمشي توكو جرا show your work not yourself هو جي كي مولي سي مالي او فيكي مولي سي كانا في تفايا دمو نمشي ولسابي كمان توكو جرا شيراني دمو افاني غليفاتيني hoji ko kofan posti ko dada social media sarat wan hojen ko alto ko to ke nyagaru la fatila kana nya ni la fatu wan to ko goni mal mal to baye taw anti information ni barbaachis ne sunimu namche to ko to jira kitabu to ko jira digital minimalism kitabe re to ko dubise amma computer fa yedam te bek tam ti re computer to ko rat tabi baye gafa bantu gemi bante wan bra to ko bante application ni bra bante adobe editor we bante wan to ko yo bantu busy ta stacki god computer iso akuma kana yero baye gafa social media fa yedam nu jeda namichi sababan ni desu information ni hal le fudadda kana ba to ko fudadda nama wali ke way to confirmation isa fudadda in to ko mo isa canada da kairo fudadda to ko mo dubai jira utuma way nama to ko gamadu mo namadu e way to ko warga samun ko wan qabe wan gadi su walla baaje baaje distracted ita so sun sun baaje wan nama mi do fi focus go te wawo jichu sirakisa jari sa kasmo to jita ni baaje algorithm isa yero sana facebook yero fayedemu akamma kana reaction baaje nun tur emoji wari kolfa ari mal mal jela mani yun tur yero san asi gadi demte tu asoro scroll scroll go te numara gafa gesu malato di mara ni news feed la kursansi ka kudashan kudajasi so gafa ti fitera bette bo fettu kutte saratta odwara kudashan tujira si baaje yero ke consume go tur akata man ti odeta me garu social media gafa fayedam toji ma gafa fitte fayedam de yero social media ala baaje si fayeda baaje eno la namni kaninun umamni wanti nikana kajuru tete tujuru mira way tokko jinumamni am gaddatana ni yero fudanni gaddu qamna jade yad gamachu datana ni yero fudanni gam satamat jette kanaf jade tan yad itu gaddem fitni yes nama hero me wega far gaddita wangoro lala edda gamachu heu yes the car was it was ko terani ana garmale ma addicted taw saaman kanke hada mana sa tu jalaaju eh dana hada mana jalaaju tu hundum tu galgala post god resting peace abalu ko etu nami bram post god er yashe tokko eh abalu ko namagari turte baaje jade tu post god inna in commenti god um jala talkan sa disa galiti rae eh abba mana antalati eh dugajette namagari turte le commenti god er tadi sa galiti na reply gola boan jirtu malo jette sati ai no so ya baye addicted tawra kanke baye rakisa daga wanti kuni nami to koto ko positive da gari dan gadda ko na ma wajin sheri goda ya dagaru an warasa nake san jiro mira ke nyi hunduma na ma sheri gochu kam na dai ya to eye ya ma wa itun anan man mira ke alto koto ko nangal chuwa mira ke thank you yona galchate mo anusi bilbil galatum baaye yero nduma wanta naman jochuf modi sumu jadu wanta akasa wanta no lalchu soda wanti kun amma fakkenya nama obolesa ke obolitti ke nama ante ke tokko sjalami dami nama kuma tokko da to nama tigo hiryan ke facebooki nami kuma tokko singaddu nami kuma tokko arka ke qabe sinjabe su by the way sibras injiraachu ndando avatari weeti male yaada nama sanada male amman waqo dan facebook irat waqo sakana nargad hallenis shinkun injirtu you know never so nama tanjabilintani weetokko timira baayi nama miidu mira ke sakeda weetokko share gochun barbaachisu man sanangal nama sibuketti mad namasi bukkejuru gaddite tatana kajabatu barbadatanan namawjun hasawun wanta baaye namahi kuda by the way wanta namafayi suda baaye garu namasi bukke si arka ke si qabu dando namasi tase si jajjabe su dando timadumale nama facebook ira just an idea namayu mitim idea namasana adakan jiru facebook ma pakistan asti fakat altokotoko approval way barban night thank you gafayadu amanam tokotoko natti barede re de ofisani ofitina man ايه اما بوست غوري لايكينسا 2k غوتي نمن ايه اسايو بوست غوري 2k تو هاوينا فيان 2k غاي يا سو دبيوا غداسي يا باي تو اما نمني كومي توكو لايكيسي غوري تشو وانت تشي سمباريتشو اسما كاي اسما اسما سلا لا يو نمني كافا غاري دسين جالا دسين جالو نمتي تو لوندو مكينيا تيو غرو حمسا نغمچو كينيا فوني نمر راكاون غدي مالي في اكوما سنا غافا نمي سيتي باري ديري رو غمدو غافا نمني توكو كاي مالكوني بنيسه فكاتي سينجدو
guyaa keetu badda torban keetu badda so gammachuu keenya nama harka kaawutaa yeroo baay'ee so yeah ani yoo itti fayyadama isaas yeroomaan itti fayyadamu yoo kontentii dhiyeessitu qabaatte hojii irratti hojjechuu yoo infoormeeshinii irraa barattu qabaatte irraa barachuu sanarraan kanafee personal life yookiin jireenya dhuunfaa keetii fuutee achirra geessuun ani hiriyaa koo wajjin wal lolee maal nagashi ani hiriyaa isaa wajjin wal lolee dhiise. So amma immoo deebinee araaramne irraa maal hin godhu amma immoo hojiitti geesseen deebi'aa irraa hojjadhaa kan hojjannaanis so sun suni baay'ee hin baay'atan tokko tokko garuu sanuma irra immoo namoonni kontentii ajaa'ibaa hojjetan tokko tokko jiru feesbuukii irratti tiiktookii irratti anamma erguma itti deebi'ee booddeeyyuu barumsa guddaa irraa argatta akkamitti akka hidhiitii gootu warri si barsiisan jiru kitaabati torban tokkotti dubbistu daqiiqaa lamatti warri si ibsan jiru. So kontentii ajaa'ibaa warri biyya si daawwachiisan jiru warri akkas akkasii. Isa jechuuf hin kee nama bloogar waanti jedhamu jiramti bloog goota taanaan nyaata bloog goota taanaanii bloogarii nyaataadha taanaanii waa'ee nyaataa godhi yeroo hundumaa garuu nyaata keessa wayyaa keessa abbaa manaa keessa ijoollee keessa wal makaa wayii taala birrii ittiin argatta taanaan qarshii ittiin jijjiirta taanaan iyyuu haa ta'u garuu waanta qarshii irraa argattudha yoo ta'e. Godhi akkuma nama hojii wayii tokko hojjate mana isaatti galu ta'a sababateef. Sanarratti yoo pointii maalii qabu beektaallee waan qarshii si argamsiisu yoo ta'e yoommoo wantichi kennaa kee miti ta'e yookiin wantichi sirrii miti ta'e inniyyuu badaa barbaachisaa dha inni yaadu maaliif amma qarshii argachuu fi amma gara biyya warra gara dhiyaatti waan baay'eetu jiru only fancy waan jedhamu jira waan babbadaa baay'eetu jiru so. Qarshii argachuu qofaafiyyuu fayyadamna taanaani waan hojjennu sun baay'ee badaa ta'uu danda'a. Waan jaallannu hojjenne waan jaallannu sun hojii argamsiisa qarshii argamsiisa taanaani it's okay. So waanuma jaallannu qofa hojjennes immoo yooma hojii argachiisuu dhiiseyyuu it's okay. Garuu waanuma fayyadu yoo hojjetame gaariidha dheen yaada. Kara baay'ee teessir ta'uu qabaa jechaa jirta. Hin fayyadaa qarshii argamsiisaa baalaansi waanta ol godhe malee isa tokko duwwaa irratti waanta hundaa'e. Sirrii keedha amma tiktookii faa irratti warri hojjetanii yeroo baay'ee nan argaanii wanta isaan hojjetan laayivii faa gaafa galan sa'aatii 4 sa'aatii 5 gaafa ta'an yaa qarshiin itti argama wanta sanarraati garuu sa'aatii 5 guutuu ta'anii gaafa namni haasa'u garuu barsiisonni iyyuu sa'aatii 5 faanuma barsiisumti haadha koo faa yaadadde. Yaa maadha beektaa namni tokko. Namni difirantii hima mitiire namni gargar maybe paashinii nama sanaan beennu ta'a waan hojjechuu barbaadu yookiin karaan sun immoo wayii ta'uu isaas danda'a amma laayivii galee waa ittiin hojjetee borgara biizinasitti jijjiiruu barbaada ta'uu danda'a jechuun namootan itti siqee asoosiisee wayii tokko tokko kan akkasitti yaadan jiru garuu immoo kanumti parpazii malee kaayyoo tokko malee immoo akkasitti yeroo isaa gubusu immoo jiraachuu danda'a an garuu kan isaanii miti kan yaaddeessu kan warra birrii hojjetu tun taane. Isa sa'aatii 5 taa'ee dhaggeeffatu na gaddisiisa. Maaliif sitti fakkaate namicha fayyaduu danda'a. Al tokko tokko na bashannansiisa yaadu namni. Waan si bashannansiisu sa'aatii 5 ilaaluu hin dandeessu. Literally yooma addikshinii suusii biraatti ta'e malee sa'aatii 5 guutuu teessee kan ilaaltuuf waan biraa waan dhoksuu barbaaddu waan qabduufidha yookiin ofii kee wajjin ta'uu waan baqattuufidha malee. So anamma yeroo sooshaal miidiyaa adda kutee kanarra kadhan ture ofii koo baay'ee sodaadhan ture qofaama kutaa waan jedhamu. Garmalee sodaadhan ture jechuun teessee ofii kee hojii maalan yaadaa irraa maalan godhaa maal isa jedhu jechuudha ijoollee hiriyootuma keessaa yeroo koo balleessa nan kolfanan taphadhaa gaafa galu nama biraa dhagalu so sana baqafaa namni akkas ta'a malee kontentii warra hojjetan it's okay. Namni garuu waanuma isa baasu barbaadeema hojjechuu turre jiraata jireen yaadame. Amma gaafata addikshin jettu maalii yaadadhe beektaa tobaakoo addikshin naam baroota jedhamantu jiramti the 1960s 1970s akkuma wanta gaarii tokkotti ilaalama ture nyaata nyaatanii kaanii haadhis abbaannis ijoolleenis waggaa 18 darbinaan qabatanii mataa'u turanii jedhani. Industirial eejii tureetu yeroo hojii industirii kanatti hojii baay'ataa ture warra workerii sana baay'ataa ture. So yeroo sana kanaafiti tobekoo kan warri si jaaratu tan suni baay'atu turan achi booddee dhufeetu bara information eejiin immoo dhufee miti jira information eejii keessaa information hima sana qabaachuun iyyuu. Addikshinii biraas ti ta'a. Yeroo TV'n faa dhufe maal ergasiiti amma gaafa dhufu abba warra gara attention eejii waan jedhamutti seenaa irra bu'a. Kontantii ma qabaattee attention namaa qabachuu waan barbaadde yoo hojjedhuuti. Attention namaa qabachuu itti deemama amma ittiin gara fiyuchariitti nama attention namaa baay'ee qabutu horii baay'ee argateera. Kanaafi namni baay'ee tiktookii irratti
hojjette degree argatte qadaramte hojjechuura attention ina makuma tokko galgala tokko qabatteenna hori baaye meki got. Wow. So sana sana tu generation ni matu akasaka stream ajiraga ega one challenge mata mata sati kaba akata te forum mata mata sasin kaba te e no kun concepti hara ne tamanan jette wanan nagebe ku yumiti garu ya ama itiqosa namiti namota sigara totaniti mali malo jenne maqamaqa kininafi garu yero sanatti akawan garit wan tajelkaba meda attention eran kunis darbe yero sana ta ani amma kana namalalu turani wan tanun jennu natti fakkata yero teyebodde sabin sas mucaw ga kudato ko kudala mati kase amma harmoli abolitti ta ani majro amma galgala galgala satiltin mali yadade midwife inture galgala galgala naiti buleno jaddan ture galgala sat sadetitti hadiko hali raftu nan jaddi ano le ho jindra ati to kote nani mucha e gadala ge kol fature sistema ni mucha sani tu facebook ifa yadamayu halkan saati ja at post ko mucha ji bodi mara parfa na wi fa te post ba video sa ofi masam oforabi eka bolla kile ki sala ma basta wolfu te gara gubana ma dabda de worabi post ko eye ci godde jalatti abbasatu commenti golale obole sa mujalu indi le bolle kile ke sana baba sa rafi bor mana baru zaratta ide ya deka mujab video ero jeta banu rafa injiru kana ban sinjara amma mana fa gafa tigaltu ta ani gafa san youtube fa lala nargita namot ni gurgudda na angalu e sa ka wanti kun ufe adanu ta ade ma jiru kun e baye marakta lan ta ya e ani ijolle ni simbarshi so majolle ti ko si ana yo argite kani jolle adda ya tiktoki malmal kana ilalu ante fi tv ni safade mamtira na madishi akasaduri gankenya bakeke se bokajara tin sadu fira quality malmal ni torba to galera di safade mamtira undumto am smart television ba yo chajra ante fi gara youtube ti filannon qaban dirqamu mata ade so isa yu sarra yu mumal labekta amma kana yade sonani malta uber ba daga fajettu muca hogga torba hogga sadde tidan youtuber tiktoker sinjeru sigala wanta san arga jiran glamorized jirinya teeda jirinya baaye fancy tee wanti baaye guta teeda nam tiktok yojjetu kan san argan an gadi da jecha anjiru tiktok yojjete namni qarshe argate jiraachu dande innan good jabaada anu kara tiktok facebook youtube kana dufuna yada garu warra ul fajiran kanaf mo is inni glamorized taun qab sigala wanta bu anamaf bu somme astronaut jachatur remterenu intani male doctor engineer mal jachatur so example insunis qitte mesa tiktoki kana tol fade miti gari ajade yada ya an maria rebekta garu amma engineer tokora durani ni akuma selesi injede yerotti hojjeta taun bar yeroje industrial era sana kisa hojjette qatarmte hojjechu baayis jiraach satur engineering tokko galisa guddal yetokko kisaati barsiisan tokko galisa guddal amma garu youtuberin tokko galisa gali engineering jaatur baatu dalla so igamma malguchu tunure ratade ni adani ijulle na siwol guddatan mo youtuberi man taadani guddachurra wan hojjetan tokko qabatani wan sana kara youtube hojjechu dalla gereen yaadana amma doktorata youtube irran barsiisan beeka injineerota youtube irran barsiisan beeka carrabaayye ballaasi uuma baayze namoota nama kakaasu yedaman youtube irratti tiktok irratti fayyadaman beeka waan qabaattu sana qabaatte akka platformi tokkotti boru yoomu waan biraan dhufu bor youtube na fe tiktok na fe waan biraan dhufu achirratti nama argatta waan ta'eef achirratti gargaaramuu dandeessa yedeen yaada so atumtu siinafu baayze social media sana fayyadamte waan nama laattu qabaatteenna lafattina margattu barbaadani re so fayyadamuun keenya nafu garu dura waallaan nu qabaachuu qabaanna yedeen yaada akkamitti fayyadamta meemmati waaqon maal rejista platformi maal rejista akkamitti fayyadamta tiktoki nan fayyadama facebooki nan fayyadama facebooki garu kan koonni ni sirri ni kuma furtami shan qabana
جاري فيكين غرو كوما دي بلا ميجرا كوما دي باشانتا ميجرا كوما دي بيسا دي جرا ايه واكو اوفيشال فان جرو كنكيرا يا اوفيشال لاكي اوفيشال ميتا انتو كوبارا جيري جاري كوم فيكي لأني ام بوستي قولي وانا سانا انو فيكي لأني سانو انو فيكي لأني اكسين الرقاني بوستي قولي من نيسي اتشي سو يا اسما لي فان فايا داما التو كو تو كنا نيما كاكيني انفورميشني رونغي تي ان تام ساس نيجي سو سانو ما سنرتي تاري وان كولينا كبو فانا ما فلاچو في تو كومو نمو ماو جين كونكت كو تشو في اما مو مال تو دي ما دي ما نما باي غا فكباتو اتنشني نما باي غا فكباتو بروموشن يوجي تشو دنديسا هوجي ادا ادا يوجي تشو دنديس اغنوري وان غوتي دبرتو ميتي وانتيچ دير كما كاتامو فيدا ما كيدي سري سودا ملي اما فكينيا في يوان تيك توكي فولوورز كودي بشن كباتدي اتي مو كومدي بلما كباتتي حممي يواتي نجالا دندي نمني وا ادفرتايز كوچو بربادو انا بردو كوما شانتا مبرغاچو برباد جاتي يا كومدي بشني سنه برغاچو برباد وانتي في كانا فيو نمو تسن كباچون غاري سنو ما سنافن فيدما كونتنتي دابتان يرو يرانو جدو كي لايفي غلي مال مال يجرو يرو بايسا اونفا مكونتن دبرسا ديمدو اونفا كوس بايسا ترتي باسون برباد سو ان غمدي وفي مكون غمدار يوتو منانو كو جن شيري غدا غافن غدو سكسو من غدا التكو يمالتي تكو مجاتكو كوميداني تكو ددبي التكو دوغي داني اسا كاسو فندي ماتري دوغي داني ديبني غلي تي ود هندوم تو بوست غدا اكاديمي gand la fa do abiti selfie ka kayo dumtu acci bo dam posting onel de tun ko mal wan aqera wan tevi da ko ko nam liberan bare di sem bo ko of di su ko nam libera yo bare di se lakinan ka bude ma ci bo de bori sato kona rapsi ma kamtin de mne muja da ko di sun ke se rimitin nan jode nam dumtu wari o jinde me de mera edan de mera se duf burra gay safin ya to foton kabdu eh suran kabwani wacce eron de min kale amma kasta adu be ta wontichi ke suma bay baytu nan misinu batu anto ko tuku gafati gotu gafa kasti ko na motum timura si barani mo wan hundu marati yade kinu kabde nan mi yadu jir isa dala pressure way to ko tunrata anat ka ta war followers si baye kabden yes and malif kanan jenni kana maf defending goni sagale mafintani yes sawa to kutu torba dalte da wai samali ya dasinya iyado wan to ku like truda ya entri to kujira an kanaratti philosophy to kujira yero alo to christos indra philosophy to to kujira stoicism wa jaramu I love stoicism by say by yin jalat yeah so and isa ba yin jalat dati it's okay opinioni ka bachu di su rakinan kabu an to kutu koratti ana ma wai jire nya halle ratti opinioni yonin kabute rakinan kabu dirka mahalle kan gochu qabdi sanatu qabda sanata hundu masatti de me mana majalagalte marrafsu malu malu kunu sanatti dufe na ilalata matti dufe na ilalatu yo na masana na ilalata tinsigate ke sandu bisunan nda ta so nda wanto ko to ko ya danka bona amma sa rasha fi ukraini walolo namma dugu masa ya danka bona wanto ko malaka sai mafaka walolo nismalta baruzin barbadu badana ilalatu amma nan jin ምን ይላልቱ ወርልድ ዋር 3 ሞ 4 ይጋፈቴ ይላልቹ ረንዳ ምን ይላልቹ ረንዳ ወነ ግራፈቴ ይቹ ነሚ ተቆጥ ጎጅራም አባሉ ፈበሉን ወልሂ ካንዴሉ ሚዲያ ማነድ ናንደ ይላልቱ መነኮትሩ ፈገሉ ወንዱ ፈገልቱ ሶ ኦፒኒየን ከቦዋና ከሰከሲረት ሶ ሰነ ሰነ ሼሪንግ ወሉ ሰሙኬ ከሳ ስቶሬጅ ባይ ፍሪሲ ጎደልኛ ለማውጂሪስ ሞና ጋታ ታዩ ማሪጂ አነመነ መተኩተኩ ነመን ሆጂ ሳንጃለን ነው ጅነጋ ማን ጅራል opinioning abdu ayo inga bu ayo di sa di sa natin toru garu natin tole ena micha arabsu narra ne gam ofi bo ge satan ka badda ya kun ya da baye bareda asratu baye turre tole you know tu why ofisa commenti ga fata me munaman bekne da ka why na masritti be ku baye tawe kansa it's so painful of galaga of itgalagalani an kanan goda da feina ra sinin ba ga naman ka'u nama gafinan mi hamatu dukan hamadda jadani ofilalun painful it abayi wanta kasal patita in manamin jadamu miti ofilalun madawe yake waya kati bayim observe got si goda jata efi salpa miti wa kon garu akaste e matansa walgale ya adam meka kabda jachun yerondu fenam aserondu fe konkolata nitti ndu fenam chesala du yada kenne efiti yada dibashanan kenna akata nitti mari qabatu akata nitti naw shuferi bira arabsu akata nitti koye fachu rendu akata nitti karam bekne ya ni yu yada bayina kasem motuma malgo da makara kana sirba sitochi giddu bazena
ana wanna ga shuka wanna kasa kasi so yeroba ya kasuma da ya akasi ro yitu ga perfecti ta ta miti rounduma wan si lalu to ko to koratti numa softa ya numa qabatta namu manes mo kana dai rounduma machine miti wan ta to ko kan sirritti gocha dabar dogogorunis numa jirat dogogorunis gari madam tire yes eka numa jata ne fi dogogorte wan ta bada tofce batus miti garu ofilalani sana malalu sana qala ya digon ima cafe kulkul restaurant fakka yes eh to baje ke kisa tun basini u baje na ma malingo de ni wanjara mujira ya yero baye garu me nami tokko tokko gafen tisi ke argu akasmi tisi nami yero wanjara dage se bekta mi wan bodde akasta ofi arrofu ma dubbi balle sun garinte ya yeye sirri ke garabran mu gamati lafattis social media tis don't matiyu bekamti kabja social media rati tutto jette come i buffery followers in ragatta come furta jette ati la fattigaro followeroni che va yedanu manne da balate jacho no wanta mudanno ansetti mu barbar to kujira anafir yanko to ko gafa e ba kitaba sarran fadi ragafa si argini baye si jallettina to lidame abarra hi asmarra hi nati si argini e ba kitaba we to ko wagga lam sadinat fakkata sadiyo te daya so giddu gala da romot kitaba ke e bisu yusuf torban tokko torban lam we hafe si argini akiti foto doka kana jadini nan jetti ishen situr akisi wayat injet situr jajabata akina injet aru wani anchi isi gafu me bakita basa danna walin janam anchi lakki bakar gineni ma tudu ka suran ke nin gallu janne tudu ka sura kan so nami gafa si argo surakamna wajini eye kamna suracha garse sun barbadu ofi ko fi mamata ko jaje akarra miti dubbi akana rajurum fakadu jante efi Yeah. I think it darame tsanu madam bareda tortero sana samasim bareda. Ebe buko na fura rede mit combo edi. Okay. Ofi ko jacha garu nagar sisu. Garu ya. Nami gafa si argu reaction ya kasi metu tagam an har arumayu dugum reaction ko sanarati bada jijiram ankabulu ga yuchu nami excited si argu gafa ti ofisi dufti yaretta. Yes ya. Gamadashu I was like waqoddu fi waqa jiramti reaction in ko akana tri so gafen mi siyar ku gafa kast react godu maltu sti dagama akamtil altami sif mal mirisa mirakami ka ila ani nama baye yeronamni baye sibaru yeronamni baye ni mojal wasas tagarshisu sitti tola ana namati wantati ngambadda anamma gafen mi na argema fulli sa tikko mesh smile godu nangambada natti tola baye magari garu hammu masalasi mu wan wan abdu baye skapt okay anamma riyanko buraju jirata buraju ga fandemu bokollo kararre jiru tokko nangujoma yetu ko de manya cha garu ya tokko sawjin do wayte nye biskuti ma fi shayi wayenya nenna nemni baye ma biuzi nugo jetun ma akamita siti kana goru dan tifaka ta garu sana so wan abdu baye kapt isa nemni si yadu sana jirata ya so ana mana mabayo fanarati dipato miti yero baye ju ufana baye kana dipato barbadu tunati tole si pali kade de minati tole nama dipisu tana nemni garu ati kana tau qabda de wan si yadu fi wan tokko wi wan si yadu fi nama sana abdete wan tu gozu baye tu jirata garu overall inde ma monni kun angafa yadu nemni famous ite wonti baye famous tani ju famous ite hafu njuru inu madar nama wagadi damadrabe kama bektata tin tokko sani tokko bekta warakazna sholani manteng godachu dandaan wa waratursu dandaan sana bekta male wara wagga soddo madrafa mun bektu bektu ya so inu madar bawantichi oji du man si dufa wande mu dama wante fi do matattani lala namota sana garu namota sana muqabachu tu gari altoko toko nami sura wajin kana sinyere na atujalle tamte nami sura wajin sikaw barbaden jechun tat anafu an guddadan jechun nami baka sura an ko barbachi sede ma yade sura ke fradde ngala nan jirena amman dande na masala wajin sura ko barbad male fi kun yu kabaje toko da wante fi so sana sana ran kana fi garu nami sura na wajin ka wade wajin jeddu garu be kamun ka bade wajin jeddu so oji ko oji me ko no jeda yona beksi na beki se yona beksi su dises oji chatte gamade na it's okay male fi amba be kamata hotu baye na makorero baye gafa be kamata tuwa wan baye fayedam tuwa fakatu fi
kanaafi dha namni beekamaatoof nama arrabsaa beekamaatoo waan hin taane hojjetaa beekamaatoo seenaa sobaa tokko uumee hojjetaa baay'ee beekamaa bate isa dargachuudhaaf jechuudha. So akka bakkee taa'an yaadanis miti an beekamtii maxxinnoon qabu irratti iyyuu badaama waan baay'ee nama hawwisiisus miti baay'ees waan si gammachiiseema waan galgala raftee irri babasii dabalus miti. Gidduu jalqabaas ammuma sarara jirtu kanadha gidduu jalqabaa wanta miira adda ta'e wayii tokko hin qabu gaafa jalqabaa akkam akkam The first time yeroo jalqabaa koronaa ture. Koronaa gidduu isaan garmalee beekame natti fakkaata kan yeroo namootuma na beekame. Hangaru koronaa duran si beekta. Yaa natti fakkaata kan koronaa dura na beekta ta'a yaa baay'ee na beekta koronaa gidduutti hojii wayii hojjennee sagantaa wayii deeme guyyaa tokko. Chibuddi sagantaa wayii deeme taa'een dhume sagantaa gaafa dhumu namni sadii afur fiigaa manatti dhufe. Maaltu adeemaa irra dheeree gaafa dhaan bilbila baafatanii suuraa wajjin kaan namni hundumtu baay'atee dhufe suuraa wajjin kee durimmoo nan argamitti nama wajjin nama suuraa kaatu namoota biyya bakkee faa namoota kubbaa taphatan faa maal maal miiricha natti dhagahan waan sitti tolu wayii tokko yaa achi booddee garuu gaa baay'ee al tokko tokko immoo ulfaata iyyuu tokko tokko amma namni tokko tokko jaalalumarraa kan ka'e guyyaa keessaa sa'aatii torbatti aduu keessa karaa walakkaa dhaabbannee suuraa kaana namni siin jira. Chibuddi maddii koraa dhugaa dhufaa kanaan jedhe jira. Dhiira moo dubara jiru? Dhiira. Haa haadha manaa kee walitti naqee. Haadha manaa kee walitti naqee. Namni tokko tokko akkasuma na haammadhu siin jedha. Reaction isaa koomedii irratti jaasi beekuuf yookaan koomedii moo rakkisaa. Achirratti waan nama bashannansiistuuf lafattis akkasuma si'a. Yoo ammati lafatti al tokko tokko nama miti reemuu diinkee irra bashama. Jeeqama baqa jeeqamaa deemta. Gaafa sana si hubattu nan. Mee waan haqoosi mee siin jedha. Jireenyi mataarra si bahee aartee deemta. Gaariidha jaalala namaa qabaachuun gaariidha. Kanaaf maaliif yaada sitti fakkaate tokko tokko. Feemasii ta'urra jaallatamaa ta'utu gaariidha deemya. Namni baay'een si beekuurra namni muraasi sirrii mitti garaa isaarraas jaallachuu wayi. Amma nama beekamaa baay'ee beekan. Garuu nama namni baay'een hin jaallanne. Nama hin beeku nama hin jaallanne baay'een qaban. Nama hojii isaanitti hin tolu. So beekamaa ta'uuf jaallatamaa ta'uun gargaree deemya. So yoon jaallatame irra naawwayya baay'ee beekamu. Sirrii kee jette deebisii qaba wanta ati deebistu by the way. Dhugaan siin jedha akka itti waa hubattu baay'ee namatti tola gaafa namni si argu reaction baay'ee si dhibee beeku jira sana dhungadhusa siin jedhe sanarraan kan hafe wanti baay'ee si ajaa'ibee gaafa namni si argu wanta namni godhu keessa. Wanta baay'ee jaalladhu yeroo ijoollee xixinnoon na arganii gammadanuu inni baay'ee natti tola ijoollee xixinnoon. Waggaa 5-7 akkamitti akka yaadatan iyyuu hin beekan bakkeetti arganii gaafa haadharraa dhufanii sitti marmanii inni baay'ee sitti tola. Namooti gurguddaan tokko tokko immoo jaarsoliin gurguddaan immoo si waamanii si gorsu. Na waamanii na gorsan. Maal na gorsu jireenya koo na gorsu tun tessan diraamaa irratti hojjetu sana na gorsu. Ani immoo koo akkas godhii sana godhi jedhanii waan jireenya waan si gorsan itti fakkaatu akkas hin ta'iin wayiidha machaa'iin. Akkas jedhu instiraaktariitti kabajumaan itti taasisee si. Wanticha sirrii ma godhu waan ta'eefi dubartiin tokko faa jirti jaartii guddoo tokko ani fuutee ta'edhani garuu naan jette hin jedheen. Tiyyaan kun garuu baay'ee amala qabdi. Wanticha akkuma sanatti godhani fudhatu waan ta'eefi itti tola amala qabdi ishee mucaan kun akkasii taate kan jedhamu. So gaanii dandeettii aaktingii jaaraas ta'uu danda'a waan akkas akkasiinuma si mudata. Baay'een isaa garuu an waaqaa galatu waanuma gaariitu na mudata. An bakkee deemee nama wajjin hariiroo magaariin qaba. Namootni gaafa dhufaniis wajjin naasofnaa hamma danda'e wajjin naasaa yoo suuraa barbaadan suuraas wajjin kaana. Gaafa sana iyyuu takkaa mantooliin hin jettee lamaan keenya dhugaa kaatee iyyee. Tun bareedatee garuu xiqqoo si rakkisan. Ani immoo poodkaastii kana irratti si rakkisan ta'ee sila. Waliin arginaaf nama. Baay'ee gaarii uummatni keenya baay'ee kan sitti tolu kabajjeennaan nama kabajjeennaan garaa namaa beeku. Baay'een so anamma nama tokko tokko namatti suuraaf gaafattuuf hin gaafanne jira. Sirriitti. Maaliifi fuuluma isaa ilaaltee maal isaa ilaaltee yookiin namni waa isaa ta'uu dhageeffattee waan gootu jira. So anamma iddoo garaagaraatti naa bilbilan tokko tokko. Jechuun anama gaariidha siin jechuu kootu hin taane bilbilaniitu fiilmii tokkoon barreessee garuu ati yaada poozitiivii qabdeedhaan na gargaartaa jedhee namni baadiyyaa fagoo keessaa na bilbilu naman gargaaruu hin dandeenye jechuudha. Kana jechuun meebii haxinnaa tokko guddatus waan ta'e tokko si bira jira jechuudha. Waan akkas akkasii waan jiruuf natti tolaana.
في مسوماتون تاني نما برتي فوداتما نتي امكمنو ابغاري ديني اي كان ملكي ساره تسرغير لوغارو بتشوف كافه كتابك فمي الدول انجيني تري نما بايتو دفي تري سو كافه نفنو غوتيرا غلمي غوتير اي ستيني جني بايني دفني تري سو كارغولا ويتكو لفا ويتكو نو ببربادي ساتنو كيسوم ميسي سرتس وانتا كان ارغير تيمي ما كيسن تو فورغاري قبا يس ميبي اي ثينك غا ام انتاكيني تيستيكو ديو antani fis ta jere nyaada yaw namni amanta kam yu ardo fa amanta ta tiga fa jabatu mo amate amalisa namakabaju nama perspective tun ni baye magari ta jere nyaada anama akamanta amanta kiyati gofta yesu christos gafa biya la fara fi barto ta kabatur barto ta sana isatu umi jere namana ni waga de wana namanu fitu garu nama umi sana nama power irati kabu sana gajjede mila dige inni waqaf lafa ume jedamu yu gajjede mila nama dikatarani ati mila nama dikuzrani gam yo magajjede nama dubiste dabarte wanto ko so sunsun fawanu majiru fi ladini ya so namni muammu ma humbly of gochademe ol kadim it's easy famousito easy sustaini gochu tulfata nama guddagawu fi bekumsatu do guddana maga amalatu muachina matursai so doguda gawun salpara achituru tulfat achituru yaluf isu dandawa antana mi godu tokko garu wanto ta achina matursan attribute in achina matursu ke sa tokko malle jette yat humbly to you are a person la annami tokko hammamu jettu hammam be kamate hammam baratlu finally namu mad inu maduta yokin manafin tani demte wango da munu magota so akaze idan tsoko ya mal ta mal jere stifakati nemmi baye gafa of ka bajoki nemmi baye gafa so that to imagine the person gafani manafin tani so nemmi wanya to numa basate na namakabaju makamna namasodachu makamna respect gochu makamna garu ofi makenya fiyu gafa wa argannu gafa soromnu gafa bekam tikabannu finally we are a person your umura sabu de monu maduna stoicism in sele sinje le kesa memento mori pointe de motoko tujir duri bara roman paris ana kesa yoronamni motitau gafani inauguration isa namato kodu bagadi sanir gafani just a person yes gafani gabu sagadu fi gafa wanti afamu fi malmal jedu itimannimo you are just a person memento mori da you're going to die we are to kodu maduta yeah so ya to kono maduna wanti fi baye top de pisu baye nama of jaju mal gochu sun baye barbat chele chimte jetena humbly tatena itifu fes disesino majiratta be kamata tisesino majiratta namni altoko be kamti tibare ma warakatu fi male wan baye nama hawisi su namni nu duka be nu yadachi su jirachu disu malagaro fi kenya yero yero to fi yadachi su kamna ya ya ha indu tanam andiyo makana jolet kontrena amma garu waga ko di mahare gele baye du atdi atana mo waga ku dan ergane ifam university garu akkale sati so jireñu makasde fe darbu fi baye itdi patte mai do fi ke ti statusi mata ke kabachi sizun baye important ti e no la kopsi we amma sammo kenya ti cima tawo to ko umuri dan jenni ga fe yanu sheno ko waga didami torba dan baye na maguddo dan jaran tore man diyo makan sheno waga didami shena baye sheno wan baye you know fe ma darba la kopsi ti ya o mai darba ni karora be ga karo si de bani gafano waga didda ana kisin jara ron university ru gafano waga didami shantawo kokolata ambitanya demijati manani jara demu sorbatina fuda demu sadaitu mujangora anjera achi bode plani mo rakana you can stress more demu sagalira I know yeah atri indom ira jatati demu shantino shachi fageesite nundi demu sadi demu lamati jannata demu lamati e famte numa bata ogato ka ujjete nakas gota sanagota nirumta andesa gashantu darbatu taksanango wa ya de garwatu kotoko inno nojota tabaje anitu sodoman galina fura de yadantu wow so ya toko yo menni ka kesaru kutte wa ngudasa wa ngudda wan basic ite sa toko kesaru kutte ya inni gar musutu madufa sutu madufa eno sat ha tokunuti akami mejrini gaila ani an kan ko kiru yuma ke sa wanti juruf gaila ke sa wanti juru addumada umuri ke kana ni mokafa to nis kalari mata sa dande qabata so akami me ofiki gafa juratu anamono fiko gafa juratu
وانا برباد وباي سانغول انا ما كان ما كنت على متن ربا كاري على ارمي غوتيني اسمه لو فيكو غوتي كان ما كان يبل لي سالتو كتو ايجي سو وفي مو كو جنيو اغري غودي وفي كو جولي غلي جراچو نتلفات وفي مو كو سو كي سغوتي جو نما برا انا ما كتي تكو غافو في تدبلتو سنه في تدبل نما غوتون ثاني تكو تو في تدبل ما اتشو ني مو ريليشن شيبي ساتو مي ريليشن ساتو بايول فاتا بايول فاتا وا سوشالي ريليشن شيبي اتنا ماوجين قبدو بايول فاتا نما وجينا كم تكاسوفتو pointy make akadi istofiketi namasana abjete namisuna mama kasidi su one one sun baye to jirata kana view relationship kesa anama kan koti koshe kani meroji da de dubatu fi na tulfatu manatu ko kesa wajin jirane rorera atimana ko biya canada wan jiratu fi chud so experiencing goni sasan garu mentally mayu samudan yu fudu fi fudu di su gudu garagaru ma gudda commitment leveling ken guddata wanti fi wanti salpani committee di tawdi su wan salpa aha jo gafa singli tatu it's easy wan barbade gota ba barbade jinde ti gota life in ke gama mit gafa relationship ke sali te kesu magafa marriage ke sali tu garu akasan antu hasana mojin kabdu egechu sirai gama nama ojin akatti relationship ni kabatu egechu sirai gama sura malakatti ka tu egechu sirai gama male fedi ke kofan jiratu ka fedi nama sana sin jiratu fedi nama jallatu so ante fejju hori malya kata tibastu fi akat kana drobastu gargay ufatom tikeyu ufata namasana ojini wali wajin hasa agota wante fi inulfata inulfata ron sinjeru the positive way injim miyansa kuma jiru titeyu wangari gochu tuchi ma mitire yeah so wanjima tuchi ma by the way wan bay so jitura fi inulfata kesma long distance ga fato mo injim mirikenya like walu bachu isu tujira do gara gari jiratta يروشيف كدمان افغلغلطا سو والجلد دربو سنجرا كوميونيكيشن اي دي بي سي غافته يروسانا بلچينه غافته مو ايموشنالي اميرو باي انولفاتن مي ايموشنالي ستيبلين تاتينان انتليجنت ان توتا تاتينان اكتي هاندلي غوتون كوب دركينو سي غدوتو مبيساناچو كانا في دي ريليشن شيبي باي ني لافاديراندي دوتي غيتو كونفليكتي متكو برغي نابت كانا كاسو مو سوشيال ميديا ريس اجروتو سريميتي سيغالي سوشيال ميديا رتا كاتا سانيت ميريج نتيماني اكاتا سايت ريليشن شيبي نتيماني فيلمي رتا كاتا نتيماني اولويز بلبلباني اول قلچا كونكولاتا رانو فادي ماني وجين بشننو ولتين بواني نو مكول فني تبتو ولت بوان دفني ايفا مول غافچون سالبادا سالبادا ايفا مول غافچون سالبا ميتي باي ذا واي يا سالبا ميتي اوهو انا نانر جيبني كان ايراني ركي رقم كدر باول فات سو يا اني سمونا مباي كيسجر غافن فودو هاتي منانكو اكسا ميديا سان رتو فتي ريكسبكتي غورن kana fi da mali raba yero gafatu gafa no jida galu wati bana ko babbare dina ne gidu tanan malu jit mali fegdi yo hojojjitite yo dadab de egdite yo mafrafte ne gin inni ma etun sana la farge sana barbaade sibele wari duru basi mo kaso metiyadu abba mana gafa dufu makina mana yes ababa gure fi dedu indanda utanan malago jitti go tijalla tete na na ta kullu ayo dufu malago so inni sirakisa wante ni karamara mama mukaba yicira mala ba mundu bitur chere magala era de tibakata so in the expectation ina mabaye raksa baye gafaduf the real life gafaduf tu challenging gafasi dufu isa fesi gota sigale gafafu tu mo mati wje wolti ufta mati shitujira manabarum samata sarande wan mia wan ulfatu garu wan mia bektanti ya wan akasita akana maratoni figut maratoni ro figdoma kilometer demafa gafati siadu kilometer demaka si afero yadu anamoto te na dipisana indef kita karati bishal dugda warafi goji walit buta wezer insa stijirama garu galmake sanawan yadu fi fi defitu sanawan yadu fi jabeste metifufta quick fix imit amana mitako gafame ready tikalu relationship tikalu everything done ya innis oji bra challenge bra kaba so sanasara garu bayina metito garu young taani murto akasi murte isu madandauni you I think it's very specially culture ya majru kana ke setti warad iraf mo available am tire yeron sanis yo academy fudu dandauna akadanda amu waitokko image akasi tujra durbaf de yeron to soddo mangain to akasinte imal kan jedam male ya yeron an commitment akasi fudchun yeron an responsibility akasi ke sagalun garu I think want ta bai character ina ma you build goduda exactly dugadu bachufi sirri matti isatu na mafayada ga inni moy sarfo beta gafu singlita turaka yero singlita to amala garsistu
carani romi riji kesali tu sedu kali tu sahuda. Iki. Namni bayi nama wa god itu amala bayi baru itu gafar fudunan nabe. Maybe nama dia bujara curan dah garu. Aka koran untuk kotor kujalan niti carani wanti sungguh ramusa umada balade. So gafu masingili tato ofi mak yo jina kata tijurinya kejiratu. Namni bayi zaman an mal teramal istifakat ofi ke ojina kata tina. Ofi ke ojin kesa ke titas gabuf tijirat teh nani nama ojin jirat justru ulfat. Problemi kan kabat tu gafu mana ana gan kaban. Ana mak kararat nami nama rabsu. Taksi kesa nami nama rabsu bayi esa tu tas gabis ni gafu ni. Manawa abadir ufa malay, acik ke setinu mu, akat tua godan sana itu. So, karena itu, ofi marah tu je cut. Untuk garam air jadi tu garam relationship itu tenggelin. Ofi ke ujin mindi ke ramal ke rata ujite. Gafas ana nama faya dalah ini. Perfectin tahu tu lah. Wrongin tahu tu, ando go gorta. Balesi tahu. Garu barat chandem tu, semua barat tu kawatir na. Wansa na foyesa, inu ma dem tahu je ini. Garu expectation ini ke gudda teh ada mana angkor ufte gafi jere inya ko undu ma deh bis titi ada teh nari. Never. Ishin is nama matashi, faulty matashi, ujin mal matashi, ujin. Tapi nama matashi ujin nama umum terjadi. Fix si gochu yokan. Iras ishin juru bahasa kasu malam tiri. Wal fix gochu. Ya rubai konsepin kuna aga. Ishin nak kasna tati, ishin nak kasna tati. Nampu cut. Anis aku juru tu teemo. Ishin ini naguti. Juru inya ko complete gote. You have to be complete. Yeah, ana kiste yada. Namni interdependent ima tata la namara. Exactly. Jeleman yada. Namaduka ujotu duka yu interdependent tata by the way. Mkwa namaduka manager ratu mititi. Yes, ama namaduka, maybe da wotita kenya fi, sritaka ifufi, dependent ita ufi, interdependent ita ufi, independent ita unga gara. Ama kenya fi, independent ika feinu namo fudandamu kwa fajiratu. Yo, nama independent ika feinu. Dependent ita mo, namisu namasana rati. Mata ni jerat, kofajerat cunan dulu. Interdependent itu cun garu, nama independent itu lama tu lihat tu. Nama off denda ulama tu, nama off beku lama tu lihat tu. Fetu, wangari tu ko jelah itu. Yo isate egari dah ini ada. Gafa komitmen tak kasih ke salit nusimu, an problemi kawanam. Tapi nama tak kau tiang beku. So ishain gafa na ujung komitmen itu galtu. Tapi nak kena nendenda itu. Anak madat tapi nato kotor ko yo hati waraku kabati. Utudat tapi ni chance resi tu fte you committed itu umur ikut gua tu jira cufan murtesia. Wow. So, yo masa resi sudah tapi dia. So, yo serefan, ni yo serefan tu. Aku makan kau cula. Anis dat tapi nang kabu. Yo serefan cuba ni komisi di tadi ana ujungnya tika faruf akan ishain kan tinggal tiju. So, yo aku stay emale. Wan itu berbaik dia undu mana misi gua tu jiru. Atis wan demi berbaik undu mana gua tu nandis. Kan kayu gua tak cundandis. Ya, wuih, biasan denda. Ofi amo fi nara kat dana nam. Kesa kau tu hayat region sini gaysi, lakana na abitir. Jenjara, jenjara kas. Kesi kau gaysa amo, mana mana mati kali ojita. Yeah. So amma kara goal abu tadi majer podcasti Kenya. Gafi ni jawab umaf kau, save the best for the last. Milka ina jatun, ija wa kau tin akamna. Gafi kan ofi kau bayar raba cufi. Okay. On that danger, by the way. Yeah, and you have it stimulated. Like, summa, wa akomara naga. Ani milkai ne chuni wanta hujechu barbadu toko hujechu eriniad. For example, guyake toko nanda barsa yokin kanango atya kaya detyo da barsi te milkai ne eriniad. Amma ilaalcha andu ku Quran ka wuxuu dhammaan certificate milkaayna ratti namni to kutoqa ma gaafa degree bifamu wagaafur barat yana man computer science wagaafur barat ene bifami so anaf milkaayna chuni namni to kujure nisa kaysaad kan wuxuu chunka ma jere wansa anaf yar ama milkaayna certificate ana ma fakin yaf drawing ilaalcha milkaayna afka wuxuu ku Quranatur yaroon university barat ee wagaafuran barat ee computer science ee bifami bayaachiiti. Milkaira kan anjir, ya deh. Rosana gawan ebi famed. So, yeron gawani sana ufat. Ede me milkaira ini ada tu. Namni bayi ni sakus mana tifakada tu. Amu fakenya fi atletin toko gawan figu. Gawan ni medali. Awer kefur atesana milkaira jadi ini ada tu. Amma garu gawan thay. One dubisar ras one argir rasi dalu. Milkaini al toko fi yeroto kothate yeroto kowan tu mana tifakada. Atletin toko medali awal ke atau milkaira kan ini jenuh gawan ni ganam riba kaya, syakalaf base, ane milkaira ini ni.
kan view milkaynati tikkot walirratu lame innisun recognition milkaynaketi sikenna ma jureero san so ana kastan yada namni kitaba barreso jiraati gaafa kitaba abc se milkaatun tani gaafa fuula jalqaba barrese fuula tokko milkaayarechu fuula lamataatti fuufeerayechu so jireenya kenya keessattis milkaayinne seedu celebration yookiin kabaja sasanarra yookiin rakkanna yedeen yada isuma barbaanna waanti fiichu namicha John C. Maxwell yedhamu tokko jira leadership expert addunyaa kanaati tokko faadha ni baay'een so kitaabota hedduu barreesseera dhibbaawal achi boode seminarii tokko irratti taa'ee barsiiseetu gaafa inni gadi ba'u tokko dhufeetu John yedheen oonnaan akka kee kana ta'uun barbaada akka keetti milkaa'uun barbaada achi boode mucaa xiqqoo sureen yaanga maan yedheen ooyoo gaafa jedhu akkanarra ta'e ta'uu barbaadda taanaan akkan kaleessa ta'e ta'e dura yedheen so processi sana darbuutu sirraa eegama an ganama ganama keen kan hojjechaa ture an galgalagalagala kanan hojjechaa ture isa dha milkaa'inni malee sanarras dhaabadhee barsiisu miti so yeroo baay'ee milkaa'ina gaafa jedhamu indi rizaaltii yookiin bu'aasa dhumaasaa waan ilaalluuf inni milkaa'ina natti hin fakkaatu so hojiin arra guyya guyyaatti hojjedhu an amma arra jireenya kootti waan an milkeesse qaba arra ganama ka jechuudha galgala boroo nan hojjedha waan an jedhee arra ganama waan an hojjedhe qaba for example arra si bira dhufee makan hojjedhe deemuun koo steppi tokko waan an milkeessedha halleluyaa bira deemee poodkaastiin hojjedhee pilaanii koo keessa ture waan ta'eefi arra fixeera jechuudha so kunaanaaf milkaa'ina tokkodha kana kanatu walitti daame generaalii gaafa deesbeedii yookiin dafa du'a koo dudduubatti jireenya koo yaadu waan an itti gaabu muraasa ta'a jechuudha so gaafa du'uuf kaatummoo daqiiqaawwan gara dhumaatti yoo waan itti gaabbitu muraasa ta'e namni sun saksesfuulii ta'eera jedheen yaada. Exactly. Yeroo baay'ee namni gaafa lotarii yookaan wanta tokko mo'atu proosesii isa kana keessan darbu like laakiidhaan gaafa wanta tokko bira ga'u jechuudha. Milkaa'ina jedhamee wanta yaadamu tokko laa akkuma carraa wayii tokko namni darbateeni maal gaafa yookaan wanta ta'e wayii tokko godhee gaafa bira ga'u seensii satamma jechaa jirtu kanan argatama. Seensii milkaa'inaatu nama saganamaaf galgala irratti hojjatee guyyaa guyyaatti milkaa adeeme selebireeshinii tokko bira ga'ee tokkoo fi nama akka carraatti wayii amma. Yeroo baay'ee haadhisaaf abbaan isaa jaasoreessa ta'aniif maatii soreessa keessaa jaabe'eef nama qarshii argatee fi nama dhamee isteeppii tokko keessa deemee argate gammachuusaa wanta sanaaf qaban tokko miti. Fakkeenyaaf fakkeenya tokkotti si dabala. Ameerikaatti namoota lotariin ba'ee fi 90% deebi'anii jireenya isaa kanaan durii gadi ta'uudha. Aksidantaalii yookiin akka dingataa waan dhufee irra bu'ee fi maayindiin isaanii reedii hin taane wantichaaf. Gadi buusnee olaallee immoo biyya keenya keessatti namni baay'een akkasi. Gaafa waan xiqqoo argatu beekamtii xiqqoon tokko argatu fudhatee bada. Ji'a lama sadii booddee balleessee bada. Nama yaadaa jiru tokko jiran jedhu garuu. So hin turu namni baay'een waan sana sasila jenneedha gaafa waan tokko sii dhufu waan sanaaf qophaa'aa ta'uu si gaafata maayindiin kee ekspiriyaansii natti jireenyaaf qabdu suutaan waan dhufu tokko ta'uu qaba malee overnaayitii wanti dhufu baay'een isaa gaarii miti neecharii maan waan akkasii hin jiru baay'ee biqiltuun tokko gaafa guddatu hin biqila suuta guddachaa jiru dhalli namaayyuu akkasii hin daa'imna turre. Soqosinee hin deemne amma garuu sooshaal miidiyaachaa ta'uu maala ta'u itti buunee moo waa fiduu barreetu instantilii ma namni tokko nama beekamaa yoo ta'uu barbaade boruma ta'uu barbaade yoo sooreessa ta'uu barbaade boruma ta'uu barbaade noo suuta ijaaramaa yoo deeme baay'ee gaarii ta'anii. Gammachuun keessa guutuu ta'a gaafa faayinalii deestineeshinii tokko bira gaafa geessu. Utuu achiin ga'een iyyuu adeemsa keessanitti gammadaa deemta adeemsa keessanii jechuudha waan tokko gaafa gootu cheekii gootee gaafa dabartu itti gammadaa deemta wanticha. So kanaaf iyyuu yoo suuta waan sana steppii tokko hojjechaa deemte inni si gammachiisaa dhiyaata kanaafanan milkaa'ina yeroo baay'ee namni baay'een si beekuu yookiin horii baay'ee qabaachuu yookiin piraayivet jettii qabaachuu sana miti milkaa'ina dheen yaada waaqayyo nagaasii kennee ganama kaatee hojii gaarii hojjette jireenya kee keessatti gaafa du'uuf kaatu halkanawwan jireenya koo keessatti gaafa du'uuf ka'u waan an gaabbu baay'eetu hin qabaatu ta'ee kitaaba tokko ture mata duree isaan harkaa badeetu riisarchii hojjetaniitu nama deesbeedii isaanii irra jiru maal akka gaabbanii gaafatanii so kitaaba tokkotu jira maqaasaa yaadadhu namoota du'uuf qarqararra ga'anii isaaniin intarviiw godhaniitu riisarchii hojjetamedha maal akka gaabbanii jechuudha. Waan si dhibu wantoota isaan itti gaabbina jedhanii dubbatan baay'een isaanii horii miti beekamtii qabaachuu miti baay'een isaanii maal jedhu maatii koo hojiin yeroo gaariin dabarsine nama baay'ee hojiin hariiroo gaariin qabaanne amman hojjechuu qabu hojjenne horii kootti seeraan hin fayyadamne
waan akkasakkasii ture hojii ariiwwattanii jireenya faan jiraanne faa kan jedhan ture baay'een isaanii relationshipii baay'ee waan an dhiifama godheefii darbuu danda'u faa waan an balleesse baay'eetu ture waan akkasakkasii ture so an amma jireenya koo keessatti wanta an gaabbu sana hir'isuun barbaadan an ammatu na gaafatte waan an gaabbu baay'een qaba jireenya koo keessaati wantoota sana garuu kana booddee akka akkasin taaneefi sana gochuu na raraata malee private jeetii qabaachuu addunyaa kana bituu nama beekamaa ta'uu lafa deemtetti namni waa'ee kee haasa'u maal maalinni suni teeroristii taateeyyuu akkas ta'uu dandeessa. Osama bin Laden is more famous than namoota waan gaarii hojjetan. Yes. Sanatu milkaa'inaa laa jedheen yaada kooti. Yaada baay'ee bareedaadha dhugaa dubbachuuf jechuun lubbuu qaba wanta haasofti. Yaa wanta sana barbaaduun cubbuun qabu private jeetii barbaaduun cubbuun qabu mana bareedaa keessa jiraachuu barbaaduun cubbuun qabu garuu akkuma riisarchir ta'ee wanti bira ga'ame tokko the best thing in life is relationships wanta nu connectionii nuun namoota duukaa uumnuudha basic wanti akka nuti uumamne akka sana barbaannutti akka sana need goonutti sana malee akka jiraachuun dandeenye wayi tokkotti uumamne we're social animals after all. Maalitti fakkaata namni konkolaataa bituu karoora koo ture biyyaan yeroo hin jiru. Dhihoo kana Dubaayi deemee hin dhufee. Nama biyya alaa deemee dha. So gaafa namoota achi yoo jiraa ta'u konkolaataan asii nan bita dhihoo gaashaan itti karoorfadhu jarra akkuma salphaatti bitatu. Sinatti isaaniif karoora akkasiin qabadhee gaafa itti muun kolfu isaan. Al tokko tokko wantoota nuyi maateriyaalii goonee keenyu baay'eensaa waanuma isa salphaadha. Siistamii biyya keenyaatu dadhabaa ta'eef malee kana kanaaf iyyuu wanti barbaachisu inni manuma barbaachisa konkolaataan si barbaachisa manni si barbaachisa jireenyi numa si barbaachisa sana caalaa garuu waan keessa kee jiru lubbuun kee nagaa ta'ee fayyaa qabaatte hariiroo ati waaqaa wajjin qabdu namaa wajjin qabdu ba'eessa ta'e naani inni sun of harkisee dhufa jedheen yaadan inni lammaffaa irra dhufa dhimma piraayoriitiiti wantoota dursa laattuuf jiru wantoota itti lammaffaa laattuuf jiru. Hariiroon na tamma jette garuu baay'ee mata duree cimaadhaan waaqaa wajjin hariiroo gaarii qabaachu namaa wajjin ofii kee wajjin hariiroo gaafa qabaattu horii wajjin hariiroo qabaachuun sirra rakkisu qabeenyaa wajjin jechuudha. Kanaafiyyuu sooressa ta'uun gaariidha baay'ee mana namatti tola sooressa nagaa qabu sooressa hubataa sooressa nama kabaju ta'uun immoo caalaa gaariidha. Sirriitti waaqa yeroo kee fudhattee yaada baay'ee babbareedaa ta'ee nama baay'ee barsiisuu danda'a jedhee yaada yaadu barsiisuu irrayyuu darbee jireenya namaa wanta tuquu danda'u baay'ee kaastee irratti nu haasofte baay'ee galatoomii dhufuu keef galatoomii jalqabaa yaada bareedaa akkasii immoo nu qooduu keef galatoomii yeroo bareedaa wajjin dabarsinee thank you so much waaqa. Yaa anis thank you yaada dhumarratti kaasuu barbaadu baay'ee galatoomii asitti na waamuu keefi egaa waan nama barsiisuu haasofne yoo ta'e gaarii yoo irraan baratan ta'es it's okay. Yeroo isaanii rakkoon qabu akkasii la jennee. Rakkoon qabu waan nu fayyadoo fi makeenyaaf jiraanna waan ta'eef. Sun sana sanadha personaalii ani musiin baay'ee si dinqisiifadha hojii ataa isittimee beeka kanaan dura akkuma oromootti amma namoota shamarran baay'ee hin qabnu hojii artii keessatti baay'ee hin qabnu hojii gara poodkaastii keessatti jiru hojii gara shoo keessatti baay'ee hin qabnu. Namoonni akka keetii fuulduratti ba'anii waa hojjechuu danda'an immoo baay'eetu nu barbaachisa jedheen yaada. Amma lafatti geessee lafa ati karoora keetii kaayyoo keetii hin ga'a jedhee baay'isee ajaa'ibsiifachuu qabdi garuu karaati irra jirtu karaa baay'ee ba'eessadha. Waggaa 3-4 booddee akka amma ofirratti hojjetaatti fuufteennaan yoo poodkaastii qabaadde si waamee interviwee si gochuun koo nuuf oolu. Baay'ee jabaadhu poodkaastiin keessan kunis baay'ee gaariidha. Yaadan qabu isitti meera namoota seenaa feertan baay'ee gaariidha yaada irraa baratamuudha baay'ee jabaadha asitti waan na waamteef immoo baay'ee galatoomi thank you so much. I'm very humbled isaati jette amma translate godhe barreeffamaan jechuudha barreeffadhe maxxanfadha mana kootti thank you baay'ee waaqa akkasitti yaaduu keef baay'ee kabaja guddaan qaba jechuun. Unbelievable ganaan process godhama sateetti. Garaan bakkoorraan jedhan baay'isee. Isuma nitti amanuun jedhe malee si jajjabeessuu fedhee miti. Galatoomii baay'ee ulfaadhu. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma dhumaatti nu dhaggeeffattaniitu jennee abdannaa waan nu dhaggeeffataniif galatooma torban immoo mata duree gara biraadhaan wal agarra.